Fixeefiin ture maaki maatii koo dhaqee boosiidhaani akka inni abbaa koo ta'etti dhaqee ishee barsiiseen ture. Ooyyu. Maal inni boosiin koo maakii naa fidee jedhe duraan ofiisaa dhiisinaan jedhee ture. Eeno amma immoo lafa isheen buutan dhabe bilbila isheen naa ba'an jiru. Nan dhufashi. Maali eessaatii ishee fidee nan as geessee na jalaati haa baddu. Akkam ta'e hojichi? Hojichi maa dinqii ture. Maali maal na godhe beektaa jalqaba boosiin? Maakii naa fideedha yeroo ta'e na bukkeetti argeete achi biyya achi biyya nuun jalqaba turretti. Amma yoo nan xumurre moo intala sana? Hin barbaadu jedhe amma immoo. Ishee moo? Siifoo na biratti argee siifoo barbaade. Kana booddee maakii wajjin wal lollee turre achumaan dhiise. Siifoo tuun isaaf mijeessaa yeroo amma immoo lamman isaanii barbaadaa jedhe. Qarshii kee immoo seeraan hin sii dabalaa jedhe. Fixeefiin ture maakii maatii koo dhaqee boosiidhaani akka inni abbaa koo ta'etti dhaqee ishee barsiiseen ture. Isheetii immoo? Eegaa lafa isheen seente boolla isheen lixxe lixxe yoon baasee geesseef malee qarshii sana argachuu hin danda'u. Hin baasna maal rakkina qabare? Eewra kun immoo silkii haaraadha. Hello. Heelaa, Ishee. Dhugaa? akkamii lati? Oo eessatti baddee lubbuu koo? Bilbila kootu badee ture. Maal dheengadda sin gaddisiise miti xiqqoo areeniin akkuma taasoftuuf illee carraa sii laanne. Maarrii na hubachuu diddee. Eenoo dammaku. Eessa naa jirta re? Naannoo madheengaddaa. Dhugaa? Tole tole wal agarra. Nan dhufa nan dhufa. Ish. Yes. Yes. Silumaa carraa qabnaa nuno. Jaanjessitee fiddee seetan ittiin na jala buuste. Deemiitii waan sirreessitu sirreessi kottu. Sirreesseen dhufe. Yeroo itti laatiin dafi. Yeroo maalitti kennama kanatti immoo naannooma kana jirra. Asumaan jiraanis. Gowwaan koo garraamiin koo isa geera laata. Yes yes. Ayilati. Anumaa na nyaatu. Hello boss. Mucaan kun gowwaa akkamiidha? Amma kana godheenii. Hello boss. Argeera iyyee maakis. Tole. Ee. Qarshii walii galle naa kaffaltuu lamman isaanii isiniif fida ishee. Kunoo fuuldura kootti. Tole boss. Hayyee. Ani eenyuudha? Latii koo? Akkamati? Jirtaa maaloo? Akkamitti si yaadee? Aniyyuu guyyaan sadii jechuudha waggaa meeqanatti ta'e. Dhugaa? Dhugaa. Aniyyuu. Eessa na jala deemtee turte? Maal bilbila koo na jalaatanii? Eenyus jalaate? Mucaa tokko hin beeku nanu. Biyya kana si fideen biyya ormaa keessatti fidee si gateennaan akkas na jalaa taate miti. Rakkina hin qabu. Ayi. Ansii jira tole. Tole. Faazariin keef akkam dharee? Faazariin kun nagaa isaadha maatiin maal isaanii dhayyuuti? Si'a meeqa eessa dhaqxe mucaan gaafati mana keenya fidde baay'ee ishee jaallanneerra baay'ee ishee barbaanneerra jedhanii taa'umsaaf dhaabbina dhoowwatanii ammaas dhaabbadhe hin fidduu hin fidduu naan jedhaa olee jechuudha faazariin baay'ee si jaallataniiru. Ani immoo siin bilbila bilbilli kee hin ba'u. Aniyyuu baay'een isaan jaalladha dhugaa. Maal ee isaanii miti Ee. isaaniin immoo sirriitti jaallachuu qabda nama seetaa isaanii Dhugaa. dhugaa nama nama dinqii baay'ees jaallate. Sitti ba'aniidha. Ee kanaafidha guyyoota kana moo eessa turte ree? Firaasii qabaam isaan bukkeen ture. Fira sii qabdaati. Haa ta'us immoo maatiin koo sii kottuu siin jedhaa jiru waan ta'eef isaan bukkeessin geessaa walii isaan barsiisna tole. Tole. Amma dhimma wayiin qabaa isheen xumura. Ish. Walimmoo sirriitti bartanii faazarii duukaa amma faazariin baay'ees Rakkina hin jaallate qabu. wal agarra. Naa bilbili. Tole. Mucaan kun gowwaa akkamiidha? Amma kana godheenii. Uff garraamii koo deemsumti isaayyuu nama marara. Si hafuufuu yaa marqa si liqimsuuf jedhan. Wanta si eeggatu hin beektu. Gowwaa koo jedhime. Latii koo. Siif ishaayyee. Naa jirtaa? Si jiraam damma ko. Taayi. Nagaa kee dhammoo. Akkamati? Si jira dhugaa.